lixa wallaggaa aanaa Lataasibuutti ergamtoonni bilchiginnaa jiraattoo qaamsanii hidhaatti darbachuu ammeessan. Gabaasa dabalataaf jaalamansiis kaayyoo. Godina lixa wallaggaa aanaa Lataasibuu ganda Somboo sadan giittan keessa onkoloolessa 4,2025 sirna dhableeyyiin waraana maafiyaa PP jiraattota maqaan isaanii dargaggoo Taarikoo Girmaa, dargaggoo Ayyaana Margaa fi shamarree Ayyaantuu Darajee jedhaman badii tokko malee reebicha ulfaataa qaama laalessuu erga irratti raawwatanii booda ukkaamsanii deemuun hidhaatti darbatanii jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Akka maddeen himanitti ijoolleen sadan kunneen siyaasa kam keessa kan hin jirre ta'uu himuun jaleewwan sirnichaa garuu sababa waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jedhu itti maxxansuun hidhanii jiraachuu dubbatu. Ergamtoonni bilchiginnaa jibbiinsa sanyummaa uummata Oromoof qaban ifatti mul'isuun kutaalee impaareetti cufa keessaa saboota kan biroo irraa addatti sabboontota ilmaan Oromoo irratti xiyyeeffatanii adamsuun sarbamiinsa mirga namummaa irratti raawwachaa kan jiran ta'uun ni beekama. Godina Walloo magaalaa Kamiseetti aangoonni bilchiginnaa ilmaan Oromoo lafa isiniif kenninaa jedhanii qarshii harkaa fudhachuun laficha yoo dhorkatan dhalattoota sabaan Amaaraa ta'an warra daldaltootaaf ammoo lafa kennanii isaanis mana irratti ijaarrachaa jiraachuun dhaga'ame. Jaalsabaaf waggaarii waan qindeeffate qaba. Godina Walloo magaalaa Kamisee keessatti caasaaleen bilchiginnaa ilmaan Oromoo namoota baay'inaan 100 ta'an walitti qabuun isin daldaltoota waan taataniif lafa hojii magaalaa kana keessatti isiniif laachuu barbaanna. Lafa kana isiniif kennuufis tokkoon keessan qarshii 10,000 nuuf laattu. Walumaa galatti qarshii miliyoona 1 qofa barbaanna jedhanii tokkoon isaanii irraa qarshii jedhame kana kan fudhatan yoo ta'u boodarra ilmaan Oromoo kun aangawoota PP kanaan laficha kan isiniif laanna jettanii qarshii nurraa fudhattan nuuf kennaa waytattiin jedhan lafti isiniif kennamuu hin jiru ittiin jechuun lafichaa fi qarshii irraa nyaatan kanas dhorkatanii ari'uu jiraattonni magaalichaa gochi dabaa'anni kun irratti raawwatame ONM'tti himaniiru. Aangawoonni murna gabroonfataa PP jiraachuun ilmaan Oromoo dhukkubbii mataa itti ta'u kun tibbana magaalichumatti ilmaan Oromoo gurmeessanii qarshii irraa nyaachuun lafa dhorkatan sanaan dhalattoota Amaaraa warra daldaltoota barbaree ta'an hedduu gurmeessanii iddoo hojiitittiin jechuun laatanii fi jiru. Dhalattoonni sabaan Amaaraa kun magaalaa Kamisee iddoo gabaan itti gurguramu lafa ilmaan Oromoo dhorkataman sana irratti mana ijaarrachaa jiraachuun ifoomeera. Caasaaleen murna maafiyaa PP gocha kana magaalichatti raawwatanis bulchaa godinaa dabalatee hanga sadarkaa bulchitoota magaalichaa fi hojjettoota PP magaalaa Kamisee hojii annaa kana keessaa qooda olaanaa qabaachuun isaanii eerameera. Horoo Guduruu Wallaggaa aanaa Horrootti loltoonni farra riphee lolaa bilchiginnaa 3 waraana bilisummaa Oromoo harkaa kennatan. Guutuu gabaasichaaf Jaaljigsaa Sirnaa. Waraanni faashistii bilchiginnaa fedhii isaaniinis ta'ee fedhii malee dirqamaan barcuma aangoo siyaasaa koloneel Abiy Ahmed tiksuuf ifaajan kutaalee Oromiyaa bakkeewwan adda addaatti bobbaafaman kanneen dhalootaan Oromoo ta'an yeroo garaa garaatti mooraa bilchiginnaa ganuun gooticha waraana bilisummaa Oromootti harka kennachaa jiru. Haaluma kanaan aanaa Horroo ganda Alootii Aannoo jedhamu irraa loltoonni impaayeratti kufaatii jalaa baraaruuf ifaajaa turan daba ilmaan Oromoo irratti raawwatamu ilaaluu dadhabuu fi kaayyoo sirrii hin taane qabaachuu isaanii obbaruun loltoonni 3 gaafa onkoloolessa 1 bara 2025 mooraa diinaa ganuun waraana bilisummaa Oromoo naannicha keessa socho'utti harka kennatanii jiraachuu hooggansi waboo bakkichaa beeksisee jira. Miseensonni farra riphee lolaa PP duraanii kunneenis qawwee Akaamaa 3 fi rasaasa 60 qabachuun waraana bilisummaa Oromoo bira nagaan ga'anii jiru. Dararaa yeroo yeroon ilmaan Oromoo fi isaan irratti raawwatamuuf abdii kutachuu kan dubbatan miseensonni farra riphee lolaa impaayeratti kunneen duraanuu dirqamaan qabamanii akka leenjanii fi mootummaa yeroo ammaa kana ammoo addatti ija shakkiin waan isaan ilaaluuf mooraa sana keessa ta'anii hawaasa dararuu irraa qabsoo bilisummaa Oromoo tumsuu kan barbaadan ta'uu miseensonni impaayeratti kunneen waraana bilisummaa Oromootti harka kennatan himanii jiru. Miseensonni farra riphee lolaa impaayeratti kunneen simannaa ho'aa fi kunuunsa waraanni bilisummaa Oromoo isaaniif taasisetti hedduu gammaduun loltoonni mooraa sirnichaa keessatti hafanii impaayeratti utubuuf ifaajan qawwee fi hidhannoo isaanii qabachuun gara qabsoo saba isaanii waraana bilisummaa Oromoon durfamuutti dhufanii akka dabalaman dhaamaniis jiru. Kan dhagaa jirtan oduu raadiyoo arraata biyyoolessa Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Baashaggar magaalaa Bishooftuu fi Duukamitti ergamtoonni bilchiginnaa hojjettoota warshaa industirii ba'aa keessaa hojjetan saamuu fi hidhuun dhaga'ame. Jaalamansiis kaayyoo dabalata qaba. Murni bilchiginnaa kan diinagdee fi siyaasaan kophee damdamachuuf jecha saamicha akka filannootti fayyadamaa kan jiru onkoloolessa 3,2025 godina Baashaggar magaalaa Bishooftuu fi Duukamitti jaleewwan isaa hojjettoota warshaa Chaayinaa Eastern Industrii keessaa hojjetan saamuu fi hidhuu jiraattonni magaalaa lameenii arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Warshaan
Warshaan Eastern Industry bulchiinsa magaalaa Duukam keessatti kan argamu yoo ta'u hojiiwwan adda addaa kanneen akka uffataa fi kophee hodhuu, to'annoo elektirikaa, oomisha feerroo fi qorqorroo istiil, hojii mukaa fi kanneen biroo hojjettoonni ogummaa garaagaraa qaban irra jireessan magaalaa Bishooftuu fi Duukam keessa jiraachuun warshichaaf bu'aa gaarii argamsiisaa jiru. Haa ta'u malee jaliiwwan biltsiginnaa guyyaa hojjettoonni kun miindaa isaanii itti fudhatan dursanii odeeffachuun gaafa isaan miindaa fudhatanii galuuf kaan hojjettoota hedduu daandii irratti dhaabuun dafqa isaanii ji'aan argatan konkolaataa dhaabsisanii maallaqaa fi moobaayilii isaanii harkaa saamuun hojjettoota baay'ee mana hidhaa naannoo istaadiyeemii Duukamitti argamu keessatti hidhuu isaanii jiraattonni magaalichaa dubbisne tokko tokko ifoomsaniiru. Akka jiraattonni jedhanitti hojjettoonni kunniin hojii isaanii kan ogummaa irratti hundaa'e halkanii fi guyyaa hojjechuu irraa kan hafe siyaasa kam irraayyuu walaba yeroo gattaan iyyuu hin qaban jechuudhaan miira isaanitti dhaga'ame dubbatu. Hojjettoota saamamanii hidhaatti darbataman keessaa ammatti kan maqaa arganne Tolaa Geetaachoo magaalaa Bishooftuu kan jiraatudha. Hojjettoonni kunniin maatiin isaanii dhorkamuun mana hidhaa kana keessatti dararamaa jiraachuun barameera. Godina Bunnoo Beddellee aanaa Daaboo Hannaatti murni faashistii bilchiginnaa namoota ajjeesanii bishaan guddaatti gataa jiraachuun ibsame. Gabaasa qindaa'eef Jaalee Rangameessaa. Gochaawwan farra namoomaa humnoota waraana bilxiginnaa godina Bunnoo Beddellee aanaa Daaboo Hannaa ganda qarqaa dhidheessaatti onkoloolessa 3/2025 dargaggoota Oromoo irratti raawwatame daran jibbisiisaa ta'uu jiraattonni kan himan hoggaa ta'u waraanni maqaa olaantummaa seeraa kabachiisu jedhuun bobbaafaman namoota 2 ajjeesuun reeffa isaanii bishaan guddaa dhidheessaatti gatuun ibsameera. Dargaggoonni 2 ajjeechaan irratti raawwatame kunneen maqaan isaanii Daannoo Daggafaa fi Efreem Kennisaa kanneen jedhaman yoo ta'an isaan kanaan alattis namoonni hedduun eenyummaan isaanii hin beekamne mana hidhaa irraa baafamanii ajjeefamuun bishaanichatti gatamaa jiraachuun addeeffameera. Ajjeechaan cinattis dargaggoonni achi buuteen isaanii dhabamaa jiran haalaan baay'achaa akka jiran jiraattonni kan himan yoo ta'u isaan keessaa dargaggoon maqaan isaa Taaddalee Gammachuu jedhamu maqaa ilaalcha waraana bilisummaa Oromoo qabdaan yakkamee qabamuun hanga gabaasni kun qindaa'etti bakka buuteen isaa dhabamee jiraachuun ibsameera. Ollaadhuma godinichaa godina Iluu Abbaa Booraa keessattis waggoottan darban namoota nagaa badii tokko malee qabanii hidhan halkan hidhaa irraa baasuun bishaan birbir irratti ajjeesanii lagichatti gataa turuun ni beekama. Arsii Bahaa aanaa Shanankooluu keessatti loltoonni bilchiginnaa dargaggoo 3 iddoo tokkotti yoo ajjeesan aanaa Martii keessattis maanguddoo tokko ajjeesuun dhaga'ame. Gabaasa dabalataaf Jaaloo Biyyaa. Godina Arsii Bahaa aanaa Shanankooluu ganda cabbii qaammee keessatti loltoonni bilchiginnaa gaaffii tokko malee dargaggoota 3 mana maatii isaaniitii gadi fuudhuun iddoo tokkotti walitti fidanii rasaasaan rukutanii ajjeesuu jiraattonni ibsaniiru. Dargaggoonni sirna abbaa irree kanaan badii isaanii malee lubbuu isaanii dhaban kunneen maqaan isaanii Abbaas Suleeman Biloo, Mahammad Xaahir Idrisii fi Murteessaa Huseen Jundii kanneen jedhamanidha. Dargaggoonni kunneen badii isaan ajjeesu tokkos hojjetanii kan hin qabnee fi maatii isaanii jijjiiruuf jecha hojii adda addaa hojjechuu malee namoota nama waliin walitti bu'insa hin qabne ta'anis loltoonni kunneen sababa Oromoo ta'an qofaaf maqaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhuun yakkanii ajjeesuu jiraattonni ibsaniiru. Godinichuma aanaa Martii ganda Wataroo Diinoo Araddaa Gobbaa iddoo addaa Wangaada fi Godaa Gafaraa jedhamutti onkoloolessa 2025 dhalataadhuma gandichaa kan ta'e maanguddoo maqaan isaa Adam Abboomsaa Danda'u jedhamu utuu inni iddoo dhaloota isaa Gobbaa irraa ka'ee gara Araddaa dafeetti deemaa jiru loltoonni bilchiginnaa itti dhufuun osoo gaaffii tokko hin gaafatin rasaasaan mataa isaa rukutuun ajjeesanii deemuu jiraattonni ifoomsaniiru. Lakkoofsi namoota kufaatii gamoo mana barumsaa Indoneeshiyaatiin du'anii gara 45tti ol guddate. Guutuu gabaasichaaf Jaalirruu Dhugaa. Indoneeshiyaa bulchiinsa Jaavaa Bahaa keessatti gamoon mana barumsaa jiguu isaatiin lakkoofsi namoota du'anii 45 gahu qondaaltonni baraarsaa naannichaa dilbata himan. Hoogganaan waajjira barbaachaa fi baraarsaa Jaavaa Bahaa Nanaan Gisigitti akka jedhanitti namoonni miidhaman hundi eenyummaa isaanii adda baasuuf gara hospitaala poolisii Bihayaangi karaa bulchiinsa kanaatti geeffamaniiru. Hoogganaan poolisii bulchiinsa kanaa Nanaan Giyaviyaantoo hojiin baraarsaa erga xumuramee booda adeemsi seeraa ni raawwatama jedhan. Kutaan mana barumsaa bultii Islaamaa Alkozni kan abbaa darbii hedduu qabu kan kutaa Sidoo Arjoo keessatti argamu wiixata haaromsaa ayyamaa malee taasifameen barattoota 10 hedduu kiyyootti galche. Mallattoon lubbuu namaa dabalataa erga hin argamne booda baraartonni kamisa
darbe maashinoota ulfaatoo bobbaasaniiru. Kanaan dura meeshaaleen ulfaatoo daran kufaatii fiduu danda'u jedhu irraa kan ka'e irra caalaa qotiinsa harkaa irratti hirkatanii turan jechuun Shiinwaan gabaaseera. Fi gaachanni uummata Oromoo Wabboon zoonii kibbaa Koonyaa Gujii lixaa aanaalee garaagaraa keessatti tarkaanfii laalessaa tiksitootaa fi leellistoota bulchiinsa Abiy Ahmed irratti fudhataa jiru itti fufuun kaleessa onkololeessa 2025 halkan keessaa toora sa'a 3 irraa eegalee tarkaanfii fudhachuun aanaa Bulee Horaa gandoota akka Eebalaa, Russaa Hanquu fi Arxummee Leemmaa keessatti loltoota diinaa hedduu du'aa fi madoon adabuun mooraa ishee keessaa ari'ee jira. Tarkaanfii jajjabeen fudhatu ittuma fufuun sa'atuma wal fakkaataa aanaa Qarcaa gandoota akka Dibbisaa, Gooromee fi Jiddugaleessa keessattis tarkaanfii fudhateen humna weerartuu diinaa qubsuma ishee yoo mancaasu aanaa Dugda Daawwaa ganda Geledee Magaadaa keessattis loltoota faashistii PP irratti tarkaanfii fudhateen 3 battalatti ajjeesee tokko ammoo madoo dandammiin qabneen adabu hoogganaan Waboo zoonichaa ibsee jira. Ciccitoonni kaayyoo haqaa Waboon zoonii kibba baha Oromiyaa waraana faashistii PP maqaa sakattaa Waboon bobbaate uummata nagaa dararaa turte guyyaa kaleessaa onkololeessa 2025 godina Arsii Bahaa aanaa Zuwaayee Dugdaa ganda Bashiiraa Caffaa iddoo addaa Hereera jedhamu keessatti tarkaanfii irratti fudhatee loltoota 3 ajjeese 7 madeessuun qawwee akaamaa 1 fi gumbii 3 irraa hiikuun moonaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhee jira. Tarkaanfii kanaanis ajajaa riphee lolaa ajaja kennu nama maqaan isaa Waarisoo Gammachuu Hubataa jedhamu dhalataa aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Konbolchaa ganda Urxubaa Iraapee kan ta'e du'aan adabuun ifoomeera. Ittuma fufuun guyyaadhuma kaleessa onkololeessa 2025 irree fi gaachanni sabaa Waboon aanaa Shanankooluu ganda Cabbii Qaammee iddoo addaa Cabbii jedhamu keessatti diina maqaa sakattaa Waboon bobbaate haleeluun loltoota 3 irraa ajjeesee 4 madeessuun kan irraa hafte baqachiisee of booda deebiseera. Tarkaanfii Waboon fudhatu jabaatee itti fufa. Injifannoon uummata Oromoof.